تبي عليه زواج يوش زواج عليه خلاص شكرا يا فوزي سافارة يا دكتوري فوزي سارة خلا فكين هبقى يجوني أني يون إني أفان سادين كرتي ميتي أكان أبوغا فوران بدا جي فكين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خبجمتو تافا وردفتو خنيا كم رأيك بدني فيانا نترين قبل الحمد لله قالت ربي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جير جرت سنين جار تتخيل كيتا سلام تاني تاني راحت سناي ولس ديونتي جرجا بليس خنيا محمد يجوا كما بلدورة تاعرتنا mana akhlaq geessine inu arran tanawan adda waan haare waan ajaa'iba waan hin takkaan dhageen dhageeyo akkuma akkam jee kan dubbadhaan dubbiin tun na dhibdi antaniyoon gartee miti waan kan maamudummarraa mirkaneeffadhe malee waan doktorri yoo san je'anii yoon akkas jee fittiin kijibeen jaa an dhugaa dubbachuuf wanni sun na fudhachuu nabiratti fudhataman qabdu an duraan jechuudha giseen akkam laalu waan biraatiin se'u jira dilaan jechuudha siiriidha moo dhiiroo jinni irra beemoo jararra jete moo dhiiroo namaatu nyaata keessa waa godheef moo ji'a namaamee gaatu jiru akkaan yaadsanii miti inuu dubbiin akka biraati yaani awwaam kana nu sobu jira fi doktoraan nu sobu jira waddaa wallaale akkasitti jechuudha isaa taatu tana rakkoo kanaatiin jira jeeni matu hinyaatu anuma amma faa anuma hinyaatu hinduguu caljeetuma ta'a khalaas nyaata ugaa itti kanatti harka kaayatuma baasa ugaan akkana jiru soomana jiru jechuu guyyaa miti nyaata waa xiqqishuma harka kaayat baasa walaa waan takka dalagaanas deemuu ide caljeetuma mana taa'u jira egaa doktorri gaa waan inni waan biraati yoo isinuu agartanii kanuti yaadneeme sanammoo gaanne waan kana yoo gartee maamudummaan gaa rakkoo akkanaa jira jee rakkoo tanatti himate malee ani waa isinillee hin amanne beekamu doktor takkisanillee saniifuu dubbiin tun dubbiin gartee dubbii akka maleeti dubbii nama dhibdu isinis gartee wanni kanaa namni wanni akka amma mudatteetu yoo isin mudattee warri dhiiraas haa ta'u dhalaas haa ta'u wanni kanaa tun yoo gartee kan amma dura isin mudattee jirtu taate mee koomentii jalatti naa barreessaadha egaa doktorri yeroo ammaa kanatti akka inni jeesan afaanuu waan jiru Mahammed mee rakkoo nutti makaaboo moo akkuma doktorri yoo saneetis akkuma doktorri yoo sanee qaqqaalii fi gaarii jechuudha doktorri waan addaa himaa gaa Mahammed waan kana san ijee addaan nuuf hin himu caaluma jeeti ta'a jechuudha rakkoon amma silaa jechuudha waan doktorri jee kana doktorri wanni inni jeewamis dhageensan namni afaan arabaa hin beekne kan jiraate anuma na dhibdiyu fuusisaa faadha jee doktorri fuusisaadha kana fakkeenyaaf gaa jechuun ani yoon inni afaan isaatiin gartee miti akkan aboogaa fuudhaan fedhaa jee fakkeenyaaf inni dubbate malee doktora fuusisaadha jee akkumatti fakkeenyaaf ni fuusifne jechuun ni ulfaatti maaliif gaa ani waan kana ammaan tana waan hedduu nama dhibaati mee boo toofi qabaate asii waan kana irratti mee aadaas kan dhaqaan na dhibdee bara isa akkasii na dhibdee amma Mahammed osoo inni dubbate ni tolti Mahammed rakkoon deemaani laa hawla walaa quwwata illaa billaah amma silaa akka hamni jeesan osoo inni jee bara xiqqisha furmaata ni qabdi Mahammed akkanutti yaannee fuunee mucaa kanaa nama geessine akkasan lorkaan taane bara nu afaan garagalte yaa obboleessa dhiiroo gaanuma dhageenya amma duraas wanni kanaa kun jechuudha waan nama mudachuun waama jiraati akka isaa dubbii afaanii hedduun qabne tan hin beeknu mee annaa ajaa'ibee mee daawwattoota keenya qaqqaalee fi gaggaarii kuni waan yoo namni tokko gaa fakkeenyaaf rakkoon takka itti giraatee dubbachuu qaanfatees yoo namni tokko fakkeenyaaf jaalatee himachuu sodaatellee namni kun gaa xiqqishoo qubaan illee aduutti akeeka hangaan mudura wajjumaa yaa hojirraa gaalakkaa isaa waa jaalalaa dubbatullee waan garri isaa namni janaajinullee waan beeku yeroo ammaa kana keessa gaa namni nama jaalatuuf yookaan namni nama janaajjanne hin jiru jechuun dandeessanii
fakkeenyaaf bakkuma takka hojii jiraas jirra gaayitiitii gaa jechuun isaa halkan gabbee bilbilaan dubbatu waan dhageenye dilas jechuudha waan karaa kanaatti Maamad dilas nama waan akkana dilas ni hordofa jee yaadu ammoo gaa doktora waan jaame beekadhu kana bakka irra dhaabbadee isin haasa'u jiru doktora rakkoo biraa takka illee qabu akkana fayyaa qabaa maal jee gaa yoo gartee miti akkana hin dubbatu rakkoon isaa nyaatu dhuguu akkana cal jedhamu maraa taa'innaani bakka biraa bakka dhukkubduu qabaa hin qabu miilli fayya qabaa hoggaa deemu akkami karaa hunda laalee xiyyaan khalaas fuudhee yaljeem fuunee jennaan gaafirraa olii fuusisaadhaa fuusisaadha. Ayyee doktoraa tokkana jennee fakkeenyaaf kan inni guban qabne kee yoo dhalaas dhaabe maan tana. Ammas eenyu isin hin jiru nuun jee. Rakkoo saniifuu gartee miti. Yoo Maamad wanni kanaa kun kasi giraachaa silaa gurraanii dhageessaa Maamad. Nutti himi. Nutti himadhu. Nuti akka yaadnee akkuma si geessin hin taane dubbiin kan garagalchanii. Taniif akka inni maamni jeesan ni dhageessa jittis beektaa. Aboo ani isa kana gartee doktora osoo hin ta'in nama sheekaa itti haamudha ammoo doktora gargeenyami. Doktorri numaa safaata godhaawu. Fuusisaadhaa jedhan dubbiin sun safaataan fakkaatan maaliif? Nanneen na dibdoollaa akkasii bara. Wayi kanina jechuudha fardiidhaaf akkanatti onnee jiru. Fuusisaadhaa jaa ganamee fakkeenyaaf nama jaalaltii qabdee sagalee an jaalaltiinis gaaf tokko na qabdee fi yaafoo jechuudha. Awwa akkana nan goone egaa jechuun nama kaan baaniin jibba malee nama kaaniin jibba malee waggaa nama sana arge fayyaan qaba. Rakkuma tanaa namatti hin himadha ammaas. Garuu tan inni fakkeenyaaf akkanatti akkuma gartee namichi miintoon qabdeetti numa hiixachuu numa akkas ta'uu namni kun beekadha bakka kalee sanirraa garan galee gurbaan kun akkuma isin agartan kana jara kan. Wallaahi rabbii tokko caan isin kakadde bakka kanaa garan galee. Mee akkami mee dubbiin tun. Mee bokka goonu waa gurbaayyee. Onna dibdee dura mee nama shaakaatti finnee ilaalluu bisa gammas. Nama sheekaatti itti fiduun kan nyaanoo olamneera. Dura amma akka ta'u ta'ee san dura nama sheekaa tokko finnee ilaallu. Haatti karaati. Maamad. Bo. Mammad. Dua mee kam goone manda. Wallahi iddoo nama dhibdii mee yoo si galaa dubbate yaa'ima. Mammad. Ulo sini tak kecil ada tak, kecil malu lah. Mana raya tu? Amdian ada tu besok. Nama dah lah ya, betul dah lah. Baiklah. Maamad, fuula feetaa hooti. Fiigaa fuula ni feetaa? Boo? Nama sheekaatti finnaa maal boqottani kun? Siin baanaar. Maamad. Ya Allah. Nama sheekaatti finnaa jisi tara takka laalle. Awal fasan dah mesti. Daama jira. Abu akkuma dheeroo. Maamad. Akkas egaa daawwattoota keenya kun akkuma agartan kan afaan hudduu waliin wallaalleeti jechuudha akkanumatti taa'aa jirra. Iddoo akkanumatti hin qaadaraatti bulee. Akkuma agartan kana du'aayee teessan ammoo barbaachistuudha. Maaliif yoo ta'an egaa akka doktorri akkas jaa doktorri. Ani waan doktorri joosan dhugaa si'otti hin jiru. Kan amma yoo ta'u gartee qaamaa fayyaa qaba ammaas osoo bakka takkaan dhukkubsate akkasiin jaa. Miilli qaama guutuun fayyaa qaba bakka fedhe deemachaan nagumaan deema. Hin okkolu. Asin na dhukkuban jiru. Rakkoon isaa calliidhaan maanta namaan biraa deemti. Saniifuu gaamee caliin tun gaa rakkoon isin qabdu hedduu nama dhibdii silaa waan akkana na jira jeegaa wanni kun beekamu deegaa soddom keessatti furmaata itti fiduu dandeenya. Amma gaa furmaata dhiisiiti osoo abbaan rakkootii tanaa jeeni manne akkanumatti jechuudha kunoo wittifachuu malee waan biraa takka jarraa biraan qabu. Akkana jira jechuudha. Mee inshaallah gartee miti gaa nama sheekaas itti bindee ilaalleeti namni sheekaa sunis gaa yoo gartee miti wannuma yoo taate
Booddee gaa jechuudha fala dhufu oolmaan barbaannaan ja'a. Toofiq oomee maal jettee abbolee soo? Bara waan kanan jaa wallaahi an marqaa waddeewu. Akkanaaf itti yaadne sun hin taane. Anamma akkuma ijoo wallaalee bara. Ani karaa kiyyaana waan hin jiru qabu. Ani karaa kiyyaan amma waan hin jiru qabu wanni isin jechuu barbaadu yoo jiraate warroonni rakkoon akkanaa isin mudatee jirtu yoo jiraatan. Koomentii keessatti naa barreessaadha. Maaliifuu dhibeen namni kun akka jechuudha malee akkuma bifti nama garagaraatti amalli namaatti garagaraa tokko tokko kan jechuudha himachuu sodaatu ni jira ol keessa. Mee inshaallah walitti deebinaa hanga viidiyoo biraatiin qabannee walitti deebinutti har'aaf asumatti sirraa dhaabbadha hanga viidiyoo biraa qabadde isiniif deebi'u takkatti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaan nu turaan isin jedha. Nu jiraadha. Aiza sir kuwa sinje. Oh bas mara shoyi da. زوج لا ما يزوج. ما مش مزوج هذا. زوج ما مش ولا حاجه في سنجو جانا سكر ما يركب لنا. في حبس هذا في حبس अब ज़्यादा في حبس زياده زوج الحب يعني ضروري. في الحبس ضروري لا جواز يعني القلب نظيف يعني. يعني ولا يقدر ما يشتري. لا مرة. خلاص خلاص إذا ما نبغى مرة نبغى تكلم كم تسنجو. ها؟ خلاص خلاص ياس. ما مش عنده ولا حاجه تمام ولا حاجة يعني. نظيف القلب تمام تمام طبيعي طبيعي يعني. زواج يوم يشتري زواج يعني. خلاص شكرا يا ما